Guyyaan har'aa Feebruaarii 14 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Ameerikaa doolaara, paawundi sterlingii, Awustiraaliyaa doolaara, yuuroo, Kaanaadaa doolaar, Dubaay diraam, Kuweet diinaar, Saudi riyaal, Joordaan diinaar, Chaayinaa heewaan, Israa'el sheqel, Bahareen diinaar, Indiyaa ruupii, Oomaan riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa kaleessa gadi bu'ee ture, guyyaa har'aa immoo dabaleera. Meeqa dabale, biyyoota kamtu dabale kan jedhu waliin ilaalla. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreegadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 192 tuqaa saantiba 74 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 15 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 262 tuqaa saantiba 16 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 212 tuqaa saantiba 17 sharafa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 50 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 35 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 53 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 228 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 83 sharafa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 141 tuqaa saantiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 33 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 48 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 629 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee
oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 51 saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 saantiba 06 sharafamaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 saantiba 69 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 saantiba 40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruuppii tokko 2 saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruuppii tokko 1 saantiba 68tiin sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 271 saantiba 77 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 saantiba 88tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 saantiba 26 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 saantiba 04 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 62 saantiba 36 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 512 saantiba 32 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 501 saantiba 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.